Ustaaza harma yoo osoo hin beekin harka rakkoo ni qaba. Harka harke wallahi harka. Yeah. Triple family. Harma osoo dingata yoo agarre rakkoo ni qaba. Keenyu. Kiyya lakki. Ka urjiitu bara marke. Ka urjii tiree. Sadiin baay'ee sadiin baay'isaan. Seenyu jaanii bar mamma bayaan. Ijuma irraa gadi qabatta. Kennaa koo Sadiin baay'isaan. Triple family. Ara triple. Sadiin baay'isaan. kennaa koo. Ah, Aboo rabbi mooraalii sitti haa godhu leenca Maal jaaltu. kun bara hara si buutu. Teetuun leenca jaalti. Duree kunaa beetu quxuruma kanarraa ijjira kudinne quxuriin ta'e jiru. Tiyyalleen dirqii jijjiiramte yaa rabbi je. Leenca kardheeti manigaanii na fide rabbi. Numa qeeballe murtii rabbi. Yaa badde Badhaasa qoflin. yaa badde mutiraan kaasin gurri nu qabbanaa'e. Yaa rabbi leencaan na bare. Yaa rabbi ta'eef zammaanoo keenya kana ta'eef yaa rabbi ta'eef. Afooliin kaa urjii akkasin nama dhagaa. Yaa rabbi ta'eef obboleessa kiyya kana hin jaalladha yaa rabbi kiyya naa ta'eef. Yaa rabbi. Ustaaza ati deemee du'aa hin teessuun hedduu qabee balamtuudha. Amiin yaa rabbi ta'eef. Aboo ustaaza teetii qeebalama jaani. Amiin. Amiin. Qeebalamuu bira kutee hoggu sadii nurra qeebalamte ustaaza nu godhe kaa. Ustaaza leenca afurii nurra bu'e har'a osoo teenyuuti du'aa nu godhu. Teetii qeebalama jaani. Urjiidhaan moo? Sadalaa malee hin godhu. Ustaaz. Tana laaffadha. Ustaaz ee. Yaa urjii. Urjii urjii. Wanti tee faana milkii kana riskii haa taatu. Amiin Allahu amiin yaa rabbi. Jaarsi si fuudhe yaa boo intaloon intala haadha fi intal intala eebba haadha fi abbaa qabdi intala faana milkiidha malee erga si fuudhe takkaa jireenya isaa keessatti cinqii si nagarre hin toluufu akkasii fi laaltu laalu haalli ishiidha. Bakka hin jijiraa miti. Tabar waa hundi itti toltee dhalaa Maamma biraa bayaan qabdu du'aayiidhaan jala jalu jirta. Jedhu nu raayyaa. Otu yaa ilma namaa dhagahi waan gaarii. Dukkana Sagalee ol baasi. gaafadhu gargarii. Amanuu Akkas. baatullee amantii wal barii. Isa kami dhugaan isa kami dharri. Hunduma addaan baafadhu suuta jedhii sabri. San booda amanii yoo feetes kafarii. Kan jedhe quraana burqaan dhufne baharii. Allahu akbar. Maata siif kanne jedha gooftaan gaarii. Jalqabamee bari ittiin dhibaayinii nu badhaafte diini rahmata keetinii. Akkana. Ayyaa bareedina amantii isla. Amantiin Islaamaa wallaahi rabbiin keenya nu badhaase ni'ima alhamdulillaahi yaa mootii aalamaa. Nama tolchaa jiru nama. Silaasitu hiika rakkinaa lama. Silaasatu hiika rakkinaa lama. Duniyaattiin gammachuun ittiin jiraatama. Arrattiin jiraate boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan sabaata nuuf kanni nu badhaafte diini rahmata keetiin. Ah, Abu Rayyaa kana hedduu jaaladha digdammaffaa kana. Digdammaffaa kana itti wareegaman. Itti Anis wareegaman. wallahi Isaan 14ffaa. wallahi isa hedduu jaaladha. Isaa fi kawaa'ee qabrii takka. Maama abbaan maal si goone? Bomboliinoo Raayyaa amma safara isaa fi kawaa'ee qabrii Qabrii. jaalatan jennu. Bomboliinoo takka bomboliinoo takka. Bomboliinoo abbaa takka faamilii. Bomboliinoo takka. Siboo 22 seente kam kam isa? Loltana si harki. Bomboliinoo. Jibaatte. Ah, way faamilii tiyyata. Mooraaliin maal daameej taate? Kennaa koo 30 guutaa. Bomboliinoo takkaan guutuu dandeessan. Hunoo asiin asiin geessanii furtan furamte. Rabbi nu sattare fakkaata. Obsaa koo. Family lamaan baay'ise lamaan family lamaan tap tap koppii godha hundi keessanuu lamaan baay'ise. Namni dhibbi jaan kun. Kanatti hin jaamin baafadhu gargarii amanuu baattullee amantii wal bari. Jamsi Aliyyi he will he will he will inshallah after a game. Lamaan baay'ise family double. Lamaan baay'ee. Zamanoo. Oo ustaaza bara miila qabu giiftiin aan kan inni irratti qonna dabbaru jira. Yaa Rabbi leenca ol darbi jee. Yaa Rabbi leenca ol darbi. Yaa Rabbi ol darbi. Nabaarasi jee. Yaa Rabbi leenca na bareessi. Na baareessanillee jalaan hambisee. Na jalan jimijoo. Jalaa na Ayyee sumaafuu aamin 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 sumaafuu. Aamin aamin. Amiin. Ee sumaafuu unu akka badhaasuu kanatti sumaafuu amiin. Sumaafuu sumaafuu ee wallaahi gin ammoo si jalaa na nambise. Gin immoo unu agla gin jettee jala bitti. Abaaboo sadii faabilii. Maa rakkoo qaba waliin. Anaafis godhi maamma bayaan. Waan itti godhaa jira ija gadi gadi kanatti gad deebisite. Maamma bayaan du'aayiidhaan jala jalaa jirta naaf. Ustaaza laa dhageeffadhu wayin sitti himaa na dhagee isaan dhiisiisiti. Jiraa kan tajjiidhaan godhaa. Yaa mimee guta koonurraa ustanoo. Du'aayiidhaan jala jalu jira. Haalli ishiidhaa bareedduudha. Iddoon kurpoodha dumbulloodha yaa rabbii. Du'aayiidhaan nama jalaa jiruun beeku wallaahi ilaali yaa rabbi. Awwa maamma bayaan du'aayiin jala jalaa jirta tana fa'a. Ustaaza dhaggeeffadhu takkan sitti himadha. Biyya tana keessa tureetiin jira amata torban jira du'aayi naa godhe haadhaa fi abbaa kiyya likkitti yaade yaa ustaaza rabbii ta'e. As keessa Rabbiin biyya sanii si haa dhiqu. Sibbuu. Dhiqame. Biyya Achii geessu rabbi si haa si haa godhu. Aamin Allahu aamin yaa rabbii kiyya dandeessa. Wallaahi adabbii kiyya wanni yeroo baatii rabiul awwal san gaafadhu adabbii kiyya hajjiidhaan adabuudha kee yaaboo yaaboo adabbii kiyya san dhugaa rabbi si godhee nama haadha fi abbaa kan kee hajjii geessu rabbi si haa godhu. Amiin. Aamin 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 aamin. Rabbi achi si haa dhaabsise wallah. Haa haadha fi abbaa jidduu asiinummaa asiin abbaa Aamin. Galatti wajjin taabu yaaboo. Awoolaan waa'ee fuudhaallee sirraa waa'ee heerumallee sirraa lafa kaayee Hii hangati haadha fi abbaa hajjii fardii moo? Aamin fardii miti fardiin ta'e inni Aboo jedhe. jaarsa itti Ustaaza na cinqitii dura jaarsa godhi na cinqu jirti. Abbaa ishiiti. Wayyaa zammaan oomishni inni seenii. Haadha jaarsa ishiiti. Hundaa'u rabbi waliin kaabaa dirree bareeddi sana achi ishii haadhaaf. Aamin Allahu aamin yaa rabbi. Jaarsi immoo jireenya kee keessatti yoo yoo gaalaan gaa xiqqoo bakka sirriitti beektaa hanga fedhe yoo qabeenya qabaatee rakkoodha. Mee? Jaarsa waa hundaan si gammachiisu ammallee kun hafuu qabdi gootu jiruudha. Maal fa'a? Jiruudha. Maal fa'aadhaan? Aamin Allahu. Fakkeenyaaf. Bakka abbaan ishiidhaan ni ni galtiif Ee naa ni galee jechuun naa galtiif galee. bakka Aamin Allahu. ijarraa ana beektaa bakka Utuu kan hin galle aamin jennaare. Haayilaa maamma bayaan ta'ee fi keessa inni jira ijarraa na beektii jiru jira. Wallaa wallaa ishiidhaa galee jira jaarsa hawaa hundaan si gammachiisu aaddee tiyya. Aamin Allahu. Waan nu galuu dide. Waan ati barbaadu waa'uma ati irraa feetu. Aamin yaa rabbi. Urjii maal narraa Akka feete? ati feetutti akka nafsiyyaan ta'e feetutti. Aamin. Urjii maal narraa feete? Dura qoyni gaafannaa maamma bayaan. Waa. Waan nuti ishiidhaaf du'aa goone. Ee. Ishii fi Akka ishiin feetutti jenne samiinuun gaafatamu. abaaboo sadii. Akkuma ishiin feetutti Hii wanti jaarsi akkami feete urjii? Aamin Allahu aamin. Anniyyaati yaniin beeka Subhaana rabbika. Rabbi nuzzati. Urjii akka ishiin itti feetu gaafadhu istaayiloo maamma bayaan. Yaaboo ati jaartii teeteeti sabrii haa kennu. Amiin. Maaruuf yaa rabbi rabbi haa kennu. Ababaa sun deekan ababaa sun. Abaaboo sadii faabilii. Amma soo Abaaboo sun darbaa. Mee anaaf godhi maamma Yaaboo bayaan. takka takka yoo ofirraa hagaanetti mani. Ammoo adaraa yoo akka tasaa sagaleen xiyya baatee si bira geesse narra hin laalini. Taphaaffaadhaan ja'a jettee ofirraa itti himte malee takka takka Maamma garuu nama bayaan. gooti. Dhaga'i. Yee! Jecha moo jechaa miti dura. Jecha. Jecha baa! Sautii moo sautii miti? Du'aa naa godhi haa dubaanis. Hayyi. Qulqulluu. Jecha ifatee anaafis du'aa godhi sin jee. Yaa Rabbi! Yaa Rabbi baadhoo kana. Baadhoo nama biraatiif godhu jira. Please, haa bakka bareedaa isaan ayyama. Yeroo ishiin deeqqifattu. Hii. Ah! Deequun ishiidhaa shorofkaa. Aja. Akkanatti ilaala ifitti as qabala. Aja. Deequu akkam? Aboo urgaa keessan baana aboo hinnaawaan baana. Amiin. Waati Sa deequun urgooytee seerti atis maamma bayaan. Du'aa uuma fakkaattu godhanne. ee wallaahi. Hinnaawaan baana bar jaartin isaa itti Itti fufi. tolte. Haya. Mucoo shittoo deekkifachuu dandeessi. Laal deequun ishiidhaa laal. Bargaa shittoo kanatti fuunfata laal. Yoo kana taate bakka ta meerkurii fincaantu. Hafuura baaftullee. Hii. Ee bakka Amiin. hafuurri laal hafuurrummaan isaatu hafuurrummaan ishiitu isa miira keessa laal akkana galchu. Maamma bayaan afaan keessaa bahi leeti hafuuraa fi asuma keessaa gabbayi naa godhi maamma bayaan du'aa. Ta meerkurii fincaantu jiru gabbuyi. Gabbuyi gisee du'aa gootu. godhaa jira. Gabbuyi maamma bayaan. Sajinni fi insiin harkaan hin tuqin. Amiin. Tarabbi dubbate. Curuban atraaba ta mudhiin diriirtu. Huuruu jechuun ta ija gurguddooti. Agartee mudhii sonsaa. Ta ija gurguddattu. Aboo qoyaati. Ta mudhii Boo sonsaa. uffata biyyaa mucaa darbamaa maaluma Ta ijiti ta ijiti ishiidhaa bilillee fakkaatu. Ta nyaarri birillee ta koonkana qabdu koonkana laal. Ah, akka qircaa wanni takka dhaabbatu. Kan Amiin. funyaan aliibaa fakkaatu gaa koonkana jijaniin biyya teenyatti Ee ta koonkana. koonkana qabdu. Fakkeenyaaf ta'a akka tiyyaa ustaaza ta'a akka tiyyaa fakkeenyaaf. Aboo bakka usat gabra. La la lama du'aa keessa abaarsan fidin gaa. Amiin. Du'aa jalaan balleessin ta koonkana Unoolaan qabdu. du'aa jalaan balleessi. Ustaaza nama konkona nan qabu. Baran koonkanan siin jedhe an bar jaartii ta'e isaa. Koonkona jee malee baritti battee hin jenne. Kanamaatiin adda Konkona jee malee shankoora hin jenne obse itti fufete. Amiin. Amiin. Ee ammas talaan yoo dubrummaa dhaa dubrummaan ishiidhaa yoo hagam xiqqaate waggaa hanga tokko walqixxu tokko irraa dhumne rabbi si haa godhu. Keessa fagoodha. Edaa firiyyeen kaayyadhaa'u ibsi meeti boo. Ta firiyya kaayyadhu nalaalu jira. Jamaa uuf. Amiin. Guntaan kun du'aa jirti. Amiin yaa rabbi. Ta halkan irraa dubrummaa fudhattu. Ee. Amiin. Aboo an du'aa aboo an waan ani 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 du'aaman si godhe ati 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 isituma aminuma jedhi. Wallah ani ani si. Haya biyyaa tafee amma du'aa itti yaaf. Tapha dhumaa tapha dhumaa du'aa itti yaaf. Amaa lannal warra jira warra ilma rabbi Rabbi lizzatti. Ni geessi ni geessi. Konkonaa waa meeqa sii kadhateeti. Dubrummaa dilaa. Takkarraa sii kadhata afaan bani meeti mucaa. Ni ban. Amma bayantii yamba taraan. Yaa rabbi yaa Edaa maal ganda guutuu gastii guutuu duuba dhiirumaaf dhalaan finna du'aayi. Ayti yarra geenyaan kirkirii fiddaa amma bayannaa godhi. Ajee. Ba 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 baadhoo keenya kanaaf hin garaa dhiifama yeroo takka ammas. Haay. Rakkoon narraa qabdu maali maama bayan? Aboo isaati mucaa. Yaa rabbi. Baadhoo akka jumlaatitti sii kadhadha waliigala si haa gammachiisu. Subhaana Amiin rabbi. Allah amiin. Amiin. Zamana maal feeta? Anna gaafatta isaan maal feetettee gaafatte? Alhamdulillahi rabbil alamin ya aziz ya karim ya Allah ya Bismillaahi haadha mana teetii san Amiin. hanga jiruu duniyaa taatanarra waliin jiraattan Amiin. si jireenyuma alballaal yaa bo'ah jiruu aboo waan hin jedhu hin qabu jannatatti illee waliin isin haa teessisu. Amiin Allah. Amiin yaa rabbi ta'eef yaa rabbi yaa rabbi. Akka hunda irraa argatte akka hunda sirraa illee argatte Amiin. miskiintittii rabbii ta'isa hoggati kai salaat kai ibaadaa godhi siin jettee ganamaa sibii duratti tasi dhaqachiif. Amiin. Dhiirallee na kadhadhu. Galatti saamunaa golaa sirra ooftulaa bishaan sitti kenna jettee saamunaa alallaa. Yaa goosi. Amiin. Keessa galchine gaa. Amiin. Amiin Allah amiin. Ol jiitaa. Haa barwanni saabunaa sinne itti akkana si goote jennaan amiin. Haa. Uma bayanis roomaansa keessaa boora. Amiin. Amiin. Niiras. Waa hundaanis Amiin. ati hangatu du'aan godha pampaliinoo kana ol arbaa jayinat. Ha bomboliin ol darba. Boqqolloo darba asii boqqolloo darba anuu jechuu keessatti du'aa jira jechuudha. Maama bayan niiraa naa kadhadhu. Jamratul aqabaa isinaa Doonaat barbachiisi siif ijaartii ta'e. waan kudhanii waan Amiin Allahu amiin. Aboo du'aa kanatti nurraa mul'inaati. Astaghfirullah. Amiin. Bomboliinoo takka Jamratul faamili. aqabaa isinaa Bomboliinoo takka. barbachiisi. Amiin. Amiin. Sa guddoo kadhatu Subhaana jira sa. rabbik. Hin kanidha bomboliinoo. Hin subaanessin hin subaanessin maama bayan niiraa tafe. Fooziyyeen irraa turte aboo. Absolutely. Riskii Ah yaa'u niiraa naa kadhadhu ilmi dhiiraan dhabin. Ee kanumarra deddeebi'ee aboo. boo Yaa'u itti deddeebi. boo aboo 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 duniyaas duniyaan si bira wal haa guutu. Amiin Allahu amiin yaa maama bayan. Ah waay waay. Duniyaan si bira wal haa geessu. Amiin Allahu amiin. Kennaa tokkotti laal yoo kennate yoo namni miileenaa miti miileenaa miti kiileenaa nama kennatu rabbi si haa godhu. Amiin Allahu amiin yaa rabbi wallahi waan maama bayan jee kana yaa rabbi narraa hin dhiisin. Anillee narraa yaa rabbi. Torbaan irraa Yaa rabbi itti naa jama. kiileenaa Wallahi ni kiileenaa kiileenaa rabbi si haa godhu. Amiin Allahu amiin. Amiin amiin amiin. Kiileenaa rabbi sitti haa godhu. Amiin amiin Allahu amiin. Hiriireen illee rabbi sitti haa darbu. Amiin yaa rabbi waan maama bayan joo kana nama dhageessaa miti. Amiin. Addunyaan si haa dhuun laal addunyaa addunyaa waan duniyaa jaama hunda dhuunfadhu. Amiin Allahu amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Harka keessa si haa galu. Aamin. Ah, way Maamud. Way way Zakaa way. irraa si haa baafachiisu. Aamin. Makiinaan ati deemtu ofumaaf hoggaa si garte. Ishiish. Baq jettee laatan irraa achi Laal. banamti. Ay, wallahi aamin. Ishiish. Amiin. Hoggaanii fi achitti dhaabde. Laal qaama keeti walitti hidhamaa jirti. Ishiish. Wasiilaa. Eh? Awa dubbi. Oo bikkat. Haya. Teknooloojiya. Akkati rabbi si haa godhu gaa. Aamin, Allahu aamin. Rabbiin keenya harki isaa bal'aadha. Balla. Fedha rabbi. Eh wallahi. Fooqiin immoo fooqii. Fooqii duniyaatti tanarratti hin argamin si haa jejjara si haa jaara. Allahumma amin ya rabbal alamin. Waan fardi. Itoophiyaa tana nama fooqii gartee takka addunyaatti hin argamin Itoophiyaa tana keessa Finfinnee magaalaa Oromiyaatti gadi dhaabu rabbi si haa godhu. Amin. Amin. Allahu amin. Allahu rahman. Ah. Darajaan ishiidhaa xayyaarri samii kanarra baru miti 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 mitirri waa uummata xiqqaa ishee walitti ofa. Ol Wallahi. kuchiiftu. Ah. Way ya Rabbi si haa rabbi. godhu. Amin. Yaa maama beennarraa tuqu jira ya rabbii kiyya naa qeebal. Gubbatti baatee kunoo maaliif boofa faranjii samii tana gubbatti baatee kunoo mana jaaraa jirti. Dhuga. Gaafta dhiyoo tana osuma xayyaara deemuudhaan duumessuma nuti rooba akkanatti agarru kana xayyaarra keessa bahu kana nu jalaan dachii ta'e akkanatti hin ta'u boo. Akka nama gartee asirra ooluu facaafatu. Du'aayitii jettu Allahumma salli godhi gaa. Wayi gaariin namni dadha. Ah. Keessanaan irra deebina. Qaroomina faranjiidhaa kenne kana rabbi si haa kennu boo. Amin. Allahu amin. Nama akka keenyaa kanaa ji'a gubbatti mana ijaarate. Rabbi oliin si haa deemu. Amin. Amiin. Subhaana rabbik. رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا عزيز يا كريم يا الله عزيز ما مقا ربي تبيدين قمتشو Maqbuul boo. Safaaroo tujjaara faamilii inshallah. Okay. خذ Nagayeettiin hin jiru. ملتو قبل موتي Mallattoo kee bala fuutu gaarii. Aboo geema taphadhee akka irraa bareedaa nagarree boo maashaallah wallahi. Wallahi laazim. جيم دس وتو Aboo wallahi baguma rabbiin guddaa kana gammachiise. يا بقو من الرقم مجيس Wallahi.